Har'a kunoo ayyaana Irreechaati Finfinnee keessa kabajaa jirra. Baay'ee bareeda ayyaana keessatti ayyaana keenya kunoo kun immoo waggaa 150 booddee kabajameera. Amma kun immoo seenaa guddaadha. Kun immoo Irreechaa kan immoo Irreechaa bareedaadha. Amma kunoo nafaana koottaa. Har'a immoo kilippis nan waraabaa, achumaan sirba haaraan hojjedheera waa'ee Irreechaati. Sirba isaa keessa isaa immoo ergaa cimaa qaba jedheen yaada. Ofumaaf barreessee yadaloos walaloos amma nafaana koottaati. In ollaa walumaan ollaa ayyaana Irreechaa baga isiniin ga'e, koottaa nafaana laala. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan. Irreecha, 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 Irreecha. Irreecha. Kunoo fuula isaa namni bashannanaa taphachaan sirbaan deemaa jirra. Waa'ee uffatanis uffata aadaa isaanis baay'ee bareeda. Uffata aadaa immoo nama miti seexaana iyyuu bareechaa ni beektu. Uffata keenya baay'ee bareeda. Amma maalinni amma yeroo kana nama miti seexaana iyyuu Oromoo ta'uu barbaada hin beektu. Kanaaf amma Finfinnee keessatti ayyaana keenya akkasitti bareennee kabajaa jirra. Amma araddaa Birbirsa Goorootti kaane amma gara Baaroo Kormatti jirra. Kun amma Irreecha akkasitti sagantaa Irreechaa ayyaana Irreechaa dabarsaa jirra. Amma iyyuu asin dabarsee achii deemee natti fakkaate ayyaana Irreechaa. Amma magaalaa kana waa'ee aartii Oromootiin bareechuu qabna. Carraa nu kennaa hin hojjenna. Garuu carraa keenyuuf itti kennitan hin beekna. Jirtu miti. Nagaa nagaa jetta. Hin beekna miti. Hin beekna. Aki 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 aki. Yemmolee yaa shuragaada manni dhimmise. Yemmolee yaa shuragaada manni dhimmise. Yemmolee yaa shuragaada. Amma Irreechaa kana akkanatti bareeda. Amma waan gammachuu baay'ee natti dhaga'amaa jira. Gammachuu koo ibsuuf jechuudha. Akka ibsaan ibsaa malee jechuun akka jirta miti. Jirra. Oh. Baay'een gammadeera. Amma Galaanaa faa, Tasfaayee Bokaa faa, Hayilee faa, Sanyii faa, Kiyyaa faa, hiriyoonni ka hundumaa eeka Kiyyaan waraabaa jira. Amma kunoo ETV tti geenye, amma ETV dabarree immoo HIV dhifama beeraawitti geenya. Mana Galaanaa immoo mana qeerrooti, isa biratti taphannaa kattaatti. Qeerroo mana mana qaba Oromiyaa keessatti. Hee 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 hee, dhaabadhaa dhaabadhaa. Mabraatiin nu qabe argitanii ibsa. Kun namaaf moo konkolaataaf? Konkolaataaf taanaan hin deemnaa kaa. Amma kunoo gara giddu galaatti geenyeerra. Giddu gala aadaa Oromoo kunoo asitti argama. Kana qabaachuu keenyayyuu wanta guddaadha. Ammas kana caala aadaa Oromoo beeksisuudhaaf waan baay'ee barbaachisaadha. Finfinnee kan keenya yoo jenne waan tokko tokko Finfinnee keessatti waan Oromoo ibsuu dhaabuu qabnaa malee waan alagaa siidaa suuraa alagaa fa'aa laallee Finfinnee keenyaa jechuun xiqqoo ishii akka kiiloo 200 xiqqoo ulfaata. Kanaaf ashaaraa keenya ammoo gatu qabna. Kanaaf waan an jechuu barbaadu akkuma naltanii namni baay'eedha, 10 caala. Abebee Tufaa immoo waa'ee Finfinnee ibsa. Seenaa guddaa qaba Finfinnee keessatti. Kaayyoon keenya abbaan biyyaa abbaan Finfinnee ana akka Abebee Tufaa kaasuu waan an barbaade waa'ee Finfinnee ibsuu fi suuraa kana kaasee fixuuf guyyaa 2 natti fudhate jechuudha. Ani dandeettii baay'een qaba, dandeettii baay'ee, dandeettii 10 caalan qaba. Isarratti iyyuu tokkoffaa ba'ee badhaasa baay'een argadheera dandeettii dhuunfaa dhuunfaatiin jechuudha. Arti sirriitti naa galeera. Uummanni Oromoo immoo na jajjabeessaa jira. Uummanni Oromoo baay'een galateeffadhaa, qeerroof qarree uummanni Oromoo hunduu. Galatooma, waan guddaa isin agarsiisa. Akkana faana jirtanii jaalala keessaniif ilaalaan jira. Baay'ee galatooma. Jaalala koo akka akkamitti akka ibsuun beeku isiniif. Waaq bara kana bara nu boodhi hamaa nurraa gabe. Irreessa Finfinnee kana fakkaataa baay'ee bareedaa ture. Akkuma argitu uffata aadaatiin baay'ee miidhagnee bareednee ayyaana keenya immoo haala gaariitti kabajaan jirra. Kunoo Waaqa keenya, Waaqa Oromoo, qeerroof qeerree keenya, qeerroof qarree keenya nagaa nu godhi, biyya keenya nagaa nu godhi, Oromiyaa nagaa nu godhi, Finfinnee nagaa nu godhi, Waaqa tulluu, Waaqa malkaa, atumtu nu dhagaye, yaanni keenya nu guuti. Akkas jennee kadhannaa akaakuna. Ani dhaloonni koo asuma Finfinnee keessaa, garuu sabboonaadha. Oromoo ta'uun koo baay'ee boona. Oromummaatu na boonsa waan hunduma keessa.